Viidiyoo guyyaa kaleessaa waa'ee aramni akkamitti intaloo ulfooftee karaa mana kiimii badde gariin keessan itti fufi jettan gariin keessan immoo nama tokko moo akkam fidi suuraa ishee fi sagalee ishee jette yeroo baay'ee nuti wal salphisuu irratti tokkoffaadha garuu qaanni keenya walii oksuu irratti baay'ee gadi bu'aa kanaafuu namoonni suuraa ishee fidi jettan hin amayina suuraa fidiin hin amayin namoonni akkasii maali beektu jireenya booddee irratti gufuu sitti ta'uuf lama akkati abduufi malee suuraa ilaaluuf isinitti hin fakkaatini jechuudha akkuma na beektan sagalee ijoollee nin fida sagalee ijoollee badduu yookaas immoo kabadee ka baalagee ka akka malee carraan ishee godhee osoo hin taane kan mana rawaatti rakkatte ka aramni nyaata akkas jettu mataatti hin dibatii waan akkasii gaddafaaf jala sagalee dhaggeeffattanii jirtanii ookee seenaa sanatti isinii fufee isinii xumura mucayyoon sunii battaluma mana kiimii keessa baddeeni. Battaluma mana kiimii keessa baddeen shurxaan ishee qabee jechuudha. Shurxaa yookaan poolisii ni beektan. Naannooma sanatti ishee qabee jechuudha. Otoo isheen deemuu jirtu mana kiimii irraan fagaanne. Maaliif mana kiimii keessatti eessa gara kamitti deemtame? Soowwaaqatti illee daawwalanne yoo taate gara kamitti deemta? Garatti deemtuu hin qabdu jechuudha. Isheen maal gochuufi mana kiimii irratti xiqqoo achi siqtee lookshinii ergitee bakka jirtu sana baduufi jechuudha. Soowwaaqatti ergatte. Garuu hin milkoofne shurxaan achumatti ishee qabee jechuudha. Shurxaan achitti ishee qabee mana hidhaa ishee darbe. Mana hidhaa ishee darbee mana hidhaa kana baatii 2 hidhamte. Baatii 2 hidhamte dura ulfajja 5 miire ulfajja 7 taatee jechuudha. Manuma hidhaa sana keessatti. Manuma hidhaa sana keessatti dararamtuu ji'a 7 taatee jechuudha. Gaafa ji'a 7 fixxuu ni dhukkubsattee bakki ciisaallee jiru jettee nyaata gahaallee hin qabnu nyaatummaa wanti jedhamuyyuu hin jiru kobozii samuulee ni beektan sana tokko nu kennan jettee achi kee dararaa meeqa argee baatii 7 dabarsee baatii 7 kana keessatti akkatti dabarse anaaf rabbi qofaatu beeka jettee baatii 7 argifittee gara Itoophiyaa galte. Gara ji'a 2 bicha hidhamtee beeki. Ji'a 2 keessatti gara Itoophiyaa galte jechuudha. Ijoolleen baay'een isheen carraa ijoolleen galtuurra hidhamte malee namni waggaa hidhamu jira waggaa 2 hidhamu jira waggaa bakka namoota hedduu akka malee ka hidhamantu jira biyya galtee ulfajja 7 biyya galtee beeki ulfajja 7 sanaan biyya galtee eessatti galtee gara kamitti galtee jechuu dandeessi rabbii yeroo tokko yoo jireenya keessi saaquuf jedhe yoo immoo kallattii ati biyya ormaa kanatti gubatte taa rakkida akkasii ammallee deebitee rakkattu yoo siin jedhee rabbiif wanti dadhabame hin jiru waan ta'eef jireenya siisaaquu danda'a jechuudha. Mucayyoon kun maal gootere ulfajja 7 sana ulfa sana balleessuuf mucaan sun guddateera jechuudha. Mucaan sun guddateera. Wanta baduu miti isinii galee duraanuu ji'a 5tti maaf balleessuu didde yoo nageesse yoo naan jettani mana arafaa kee turte ji'a 5 guutu jechuudha. Ji'a 2 immoo mana hidhaa kee dararamaa turte manni hakiimiin jiru qorichi hin jiru jechuudha. Walumaa gala maalirraa korformaan ishee mucaa sana dahuudha jechuudha. Isinii galee mucaa sana dahuudha jechuudha. Isheen illee akkuma deessu murteeffattee gara biyya ishee galte. Ijamar nama gaa'ila qabu miti biyyatti gaa'ila hin qabdu. Nama garuu jireenya akkaan qabudha. Mana gaarii ijaarrattee waan gaarii waa baay'ee godhattee jirti. Waan hundaa guuttatteetti. Isinii galee yoo deessee mucaa ishee guddifatteellee hin dandeessu. Goboziidha dhugaa rabbiin itti tokko kallattii mucaa sanatti ajjeeftu barbaade. Isheen garuu guyyaa takka mucaa sana ajjeesuuf yaalii godhe hin beeku jettee maaliif hin dandeessu illee garuu yaalii gochuu istesoo hin taane hin dandeessu jechuudha. Akkasumatti mana kireeffadhe Finfinnee taa'ee jetteen mana kireeffatte Finfinnee teessee baatii meeqa teesse baatii 1 fi torbee 2 taa'ee jette meeqa fixxere ji'a 8 fi torbee 2 fixee jechuudha. Da'uuf meeqatti ishee hafee torbee 2 ta'e hafee jechuudha. Kana gidduutti guyyaa takka halkan na ukkube jetteen halkan na ukkubee mana kiimii deeme beeki maatiin ishee beekanii beeksheetii mana kiraayii kireeffatee Finfinnee taa'uun beekanii. Biyyuma arabaa jirtitti beeku malee isheetii mana yaa jirtullee beekanii salphatti itti kamaa jettee maatii isheetti himtire. Maatiitti immoo hin ulfaataa beeki. Halkan tokko na ukkubee jennaan mana kiimii deeme jetteen. Mana yaalaa deemee mucaan kee akka malee taa'eera waan ta'eef yookaan mucaa sana ajjeefnee baasu yookaan immoo situ du'a naan jedhanii jetteen. Isinii galee akkaataatti isheen gara jireenya isheetti deebite isinii galee. Yookaan mucaan kee kun gar tokkotti taa'ee jira waan ta'eef nin beektuu mira dubartii yeroo deessu waan itti xaxamu sana ijoolleetti waan sana itti xaxameera mormatti waan ta'eef waan sii waluu qabnu da'umsa yoo jettillee ganaa guyyaan kee kanaafuu mucaa sana si keessaa baasuudha furmaanni keenya jedhanii mucaa sana ajjeesanii keessaa baasanii jechuudha. Isinii galee mucaa sana keessaa baasanii jechuudha.
Seenaan kun tarii waan seenaa isin hin beekne wayii isinitti fakkaata. Yookaas immoo seenaa qaldii wayii takka isinitti fakkaata. Garuu osoo sagalee ishee isin dhageessisee min boosu isinillee faana. Innaa seenaan ishee haga tokko nama gaddisiisuusi. Keessas nama gaddisiisa, keessas nama gaddisiisu. Maaliif maallaqa birrii 5,000 jecha akkas of gochuu jechuun baay'ee tokko ulfaata. Osoo illee dirqama ta'ee malee. Innaa mucaa sana keessa baasanii ofii ishee lubbuutiin horooftee Finfinnee kana teessee ji'a 5 teessee Finfinnee kana ji'a 5 teessee haga of wallaantee achumarraan daldala walii galtee gara biyya Arabaa deemuuf murteessitee jechuudha. Gara biyya Arabaa an dhugaa rabbisitti seenaa kana jechuun nama Arabaarraa ta'uu haa baatu malee seenaa akkasiillee kan qaamaan beekullee ni jira dhugaa rabbii. Arabarraa miti garuu namuma keenyarraa ta'e seenaa akkasii kan qaamaan beekullee ni jira jechuudha. Kun nattaa himattuyyuu malee. Gara biyya Arabaa deema jettee daldala walii galtee daldala sun gara biyya Arabaa ishee qajeeshee jechuudha. Daldalaa sana faana maal gooti hariiroon taanii gaggeessaa jirti jechuudha. Achumarraan manallee ni qabdii miire mana bakka isheetiin qabdu bakka biraa daldalaan sun bakka jiraatu Finfinnee. Achumarraan isa faana maal gootuma safaa hariiroo gaggeessitu ulfoofte jechuudha ammallee. Yeroo isheen ulfooftu inni maal godhaa an duraanuu si fuudhuu barbaada waan ta'eef ati jireenya waan qabduuf jireenya keenya walitti makannee si fuudhaa jedheen. Sinii galee ishi jettee duraanuu biyya Arabaatti deebi'uun barbaanne beeki. Maal gootiree maatiinis hin beekan waan ta'eef akkuma nama biyya Arabaa jiru sanatti. Osuma isa faana jiraattu maatii kiyyatti waraqaa ergi osuma isheen jettu inni didee jechuudha. Waraqaatti hin ergine. Otuma akkas taatu mucaa durbaa tokko deesse. Otoo maatiin isheen beekiin ni beeki. Mucaa durbaa tokko deessee osoo inni nikaallee isheen godhatee mucaa sana deessee gara biyya Arabaa ishee erge. Sinii galee mucaa ishee kana maatiin illee hin beekani akka isheen deesse illee maatiin hin beekani. Gara biyya Arabaa ishee ergee mucaa isaa ofuma biratti qabatee isheen biyya Arabaa amma waggaa fi ji'a 7 fixeera jette. Isheen waggaa fi ji'a 7 fixeetti mucaan isuma bira jirti birrii ergi suuqii wayii ijaaraa naan jette. Ati mana qabda waan ta'eef wanti nu barbaachisu suuqii waan ta'eef birrii ergi naan jette. Birrii kana ani hin ergu ani mana qaba waan ta'eef galee wajjinumaan ijaarranna waan godhannu wajjin godhanna malee hin galu. Yoon galummoo kanan godha garuu amma hin galuun jedhe jette. Ani silaas galisiin hin jedhne maallaqa ergisiin jedhe jennaan noo ani maallaqa hin ergu jedhe jette achumarraan bilookkii na godhee gaafa ji'a 4 fixu deebisee bilookkii na jalaa irraa na kaase jette. Namoonni immoo natti hihimu jette. Namoonni waa'ee isaa natti hihimu. Inni dubartii faana jira inni daldalaa akkamittiin isa amantaa naan jedhan jette. An jecha namaa hin dhageenye jette. Jecha namaa hin dhageenye guyyaa tokko akkuma nikaa godhatetti fardaan dhugaa rabbi isinitti suuraa isaallee natti argite jirti. Akkaataan itti nikaa godhate. Garuu isheen seenaa ishee waa'ee biyya Arabaatti waa'ee baalagummaa sana waan qabuuf booddeetti jireenya koof guutaa suuraa kiyya gadi hin baasin jette malee sinii arguu nan danda'a jechuudha. Nikaa godhatee intala haadhaaf abbaan taa'ee nikaa godhatee fuudhee jechuudha. Amma mucaa ishee durbaa sana booddeetti hin fudhatti haa ta'u hin hiisti haa ta'u kun sammuu kiyya na jeeqaa jiraatti. Mucayyoon kun amma biyya Arabaa jirti jechuudha. Sinii galeemi seenaan ishee akkasii seenaan ishee kanaan xumurame warreen suuraa ishee fidi jettan kaleessa suuraa ishee ani fidu ifa manaaf godha maaliif nama ganaa jireenya ijaarratu ammallee waan ta'eef hordoftuu kiyyaa waan ta'eef natti dallanuu waan dandeessuuf suuraa ishee ifa manaa godha seenaan ishee asuma irratti xumura jechuudha.